Bitootessi 24 barri 2010 fi Sadaasni 20 barri 2012 seenaa biyyattii keessatti lammiilee biyyattii biratti guyyaa jijjiiramaa aduun lixxee itti baate dukkanni siyaasaa dinagdee hawaasummaa itti diigame abdiin jireenyaa fi bilisummaa itti mul'atedha. Hawaasni biyyattii waggoottan 5 bariin jijjiiramaan dura gama misoomaa hawaasummaa fi dinagdeen maraamartoo hiyyummaa cunqursaa fi garbummaa ulfaataa darbuudhaaf abjuu fakkaatu keessa taa'ee dheebuu misoomaaf qabuun saamamaa jaalalaa fi tokkummaa hawaasummaa barbaaduuf gargar dhiibamaa wal nyaachaa akka jiraatuu fi mirgaa fi dirqama isaa afaan banatee akka hin gaafanneef dirreen dimokiraasii duraa dhiphachaa tureera. Haa ta'u malee guyyaa keessaa guyyaan jirti akkuma jedhamu bitootessi 24 bara 2010 sabaa fi sablammoota biyyattiitiif guyyaa owwaalcha urgufachuu mataa ol qabachuu taatee ifa guddaadhaan ilma abbaa gadaa daandii ida'amu galma badhaadhina dargaggeessa yaada barnootaa fi gootummaan duroome Dr. Abiy Ahmediin qabattee bariite. Lammiileen biyya keessaa fi alaa biyyoottan quuqamni lammiilee biyyattii itti dhaga'amu dabalatee gammachuu fi miira to'achuun hanga dadhabamutti ba'aa fi dhihaan kaabaa fi kibbaan simannaa cimaa taasisan. Haaluma kanaan muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmed teessoo olaanaa biyyattii Oromoon jaarrota hedduudhaaf argachuu miti hawwuun qaanii itti ta'ee ture hangafummaa isaa of irratti jibbee biyya isaa keessatti mataa buusee deemaa ture of harka galchate. Xaxaa fi fo'aa bara dheeraa gudunfame ciruu eegale. Qormaatilee umurii isaan wal hin madaalle itti dhufan obsa tooftaa fi beekumsaan mo'achaa adeeme. Jibba jaalalaan jeequmsa mariin hiyyummaa misoomaan wal diiguu tokkummaan ijaaruuf falaasama ida'amu jechuudhaan waan hundumaa mo'achaa adeeme. Haaluma kanaan Sadaasa 20 bara 2012 paartiin badhaadhinaa saba danuu, aadaa danuu, afaan danuu fi amantii danuu of keessatti hammatu walqixxummaa sabaaf sablammootaaf kan dhaabbatu hundaa'uudhaan daandiin keenya ida'amu galmi keenya badhaadhina kan jedhu qabatamaatti hojiirra oolchuu eegale. Paartichi gufuuwwan waggoota hedduudhaaf kaa'aman buqqisuudhaan nageenya lammiilee kabachiisuu fi fayyadamummaa hawaasaa irratti xiyyeeffachuudhaan qormaatilee uumamaa fi namtolchee keessaa fi alaan isa mudatan carraatti jijjiiruun bu'aawwan lakkaa'amanii dhumuu hin dandeenye akka biyyaa fi akka addunyaatti galmeessuu eegale. Bu'aawwan paartiin badhaadhinaa biyyattii keessatti waggoota 5 asitti argamsiise keessaa muraasni gama dippiloomaasiitiin biyya Eertiraa waggaa hedduudhaaf shororkeessummaadhaan hugguramtee turtetti araaramuudhaan addunyaan shororkeessummaa akka irraa kaastu taasise. Paartilee siyaasaa rakkoo ilaalchaa qofaadhaan biyya irraa dhiibamanii biyya ambaatti baqatanii jiraatan biyya keessatti galchuudhaan dirree dimokiraasii bal'ise. Jijjiirama nageenya biyyattii keessatti yeroo muraasa keessatti argameen ija addunyaa duratti beekamtii fi badhaasa noobeelii nageenya biyyattiin argatteen beenne argamsiise. Hidhamtootaa fi baqattoota lammiilee biyyattii biyya alaa jiran bilisa baasisee biyya keessa galchisiise. Liqii waggoota dheeraa
dheeraadhaaf biyyattiin baattee siquu hin dandeenye biyya alaa waliin dippiloomaasii uumuudhaan irraa haqsiise. Ilaalcha biyya qullubbii diimaa argachuudhaaf itti ulfaatutti ulaa galaana diimaa argachuun akkamiin danda'ama jedhu cabsuudhaan Sumaaleelaand waliin waliigaltee ulaa galaana diimaa mallatteessuun abjuu biyyattii dhugoomse. Bu'aawwan gama hojii misoomaan argaman keessaa hidhaa haara'umsa guddicha biyya keenya maqaa qofaan jalqabame murni xiqqaan ittiin duroome lammiileen biyyattii ittiin saamamaa turan haaraa godhee jalqabsiisuun yeroo ammaa kana xumuraaf akka ga'u taasise. Wabii midhaan nyaataa mirkaneessuuf qamadii biyya keessatti oomishuu fi kadhaa biyya alaarraa hambisuudhaaf hojii bal'aa hojjete. Inisheetiivota qonna garagaraa kalaquudhaan hawaasni fayyadamaa akka ta'u taasise. Dhaloota abdii egeree oomishuudhaaf manneen barnootaa bu'uura boruu fi bultii addaa hundeessuudhaan bu'aa qabatamaa galmeesse. Biyya keenya dinagdeedhaan akka of dandeessuuf miseensa garee BRICSitti makuudhaan hojii bal'aa hojjete. Hojii kenna tajaajila lammummaatiin haadhayyeessaa harka qalleeyyii fi qaama miidhamtoota mana jireenyaa hin qabneef hirmaannaa dhaabbilee mootummaa miti mootummaa fi namoota dhuunfaatiin mana jireenyaa ijaaruu fi suphuun ciminaan hojjetame. Namoonni hanqina dhiigaatiin lubbuu isaanii akka hin dhabneef arjooma dhiigaa irratti xiyyeeffannoo addaatiin hojjetame. Jijjiirama qilleensaa to'achuudhaaf biqilaa ashaaraa magariisa dhaabuu fi kunuunsuun hojii bal'aan hojjetame. Barattootaa fi daa'imman daandii irra jiraatan nyaachisuu, uffisuu fi meeshaalee barnootaa guutuu irratti akka hojii idileetti xiyyeeffannoodhaan irratti hojjetame. Gama hojii siyaasaan paartileen mormitoonni aangoo naannoo irraa hanga federaalaatti akka keessatti hirmaatan taasifameera. Aangoon walqixxummaa koorniyaa akka kabajamu taasifameera. Sabaa fi sablammoonni kanaan dura sagalee hin qabne sagalee akka qabaatanii fi naannoo isaaniirraa kaasanii hanga sadarkaa federaalaatti iddoowwan gurguddaa akka hoogganan taasifameera. Afaan tokko qofaan biyyattiin fayyadamuuf dirqamaa kan turte afaanonni 5 afaan federaalaatti makamaniiru. Mirgi abbaa biyyummaa Oromoos kabajameera. Haaluma kanaan akka magaalaa Najjoottis waggoottan 5 jijjiirama paartii badhaadhinaan asitti bu'aawwan galmaa'an keessaa muraasni gama misoomaan rakkoo hawaasa magaalattii fi naannoo ishee yeroo dheeraa kan ture ciccitiinsa rakkoo ibsaa furuudhaaf sabsteeshiniin ibsaa birrii miliyoona hedduudhaan ijaaramee eebbifamuun tajaajila hawaasaaf kenneera. Xiyyeeffannaa barnootaa ilaalchisee manneen barnootaa bultii addaa ijaaramuudhaan barattoota naannoo Oromiyaa iddoowwan garagaraa irraa dhufan simachuudhaan hojii baruu fi barsiisuu milkaa'aa ta'e geggeessaa jira. Manneen barnootaa bu'uura boruu hedduun ijaaramuun barattoota ganamaan qaruu fi beekumsa gonfachiisuun sadarkaa olaanaaf qopheessuuf ciminaan hojjetamaa jira. Hojii barbaaddota carraa hojii uumuudhaaf kilaasterri furdisa horii fi lukkuu hojjetame hojii bal'aan keessatti hojjetamuun bu'aa galmeessaa jira. Inisheetiivota qonnaa kanneen akka nyaata koo borokootti oomisha qamadii fi ruuzii, oomisha dammaa, killee fi foonii bal'inaan hojjetamaa jiru. Rakkoo bishaan dhugaatii magaalichaa furuudhaaf piroojeektiin bishaan dhugaatii guddichi qarshii miliyoona guddaadhaan hojjetamaa jira. Daandiiwwan keessa keessoof bo'oowwan lolaa riqichoonni magaalaa keessaas bal'inaan hojjetamaa jiru. Magaalaan Najjoo poteenshaalaa fi gaaffii hawaasaa yeroo dheeraa qabaachuu isheetiin
magaalattiin yeroo amma magaalota olaanoo naannoo Oromiyaatti makamteetti. Gama hojii humnoota waloo ilaalchisee hojii kenna tajaajilaatiin haadha hiyyeessaa harka qalleeyyii fi qaama miidhamtoota mana jireenyaa hin qabneef manni jireenyaa ijaarame kennamaa tureera. Gaachana sirnaa hundeessuun hawaasni ofiin nageenya isaa akka eeggatuuf hojii bal'aan hojjetamaa tureera. Mana murtii aadaa hundeessuudhaan Oromoon akka aadaa fi duudhaa isaa ganamaatti dhugaa isaa akka eeggatuuf taasifameera. Buusaa gonofaa hundeessuudhaan Oromoon akka duudhaaf aadaa isaa ganamaatti wal cinaa akka dhaabbatuuf hojiin hojjetamaa ture hojii bal'aadha.